Assalaamu Aleeykum jirtuu akkam jirtan? Baga baatii kheyrii ramadaana eeydan kheyrii dalagachuuf martinuu soomantan. Heddu warri kutan warri gartan beeytan tanaaf shukrii Rabbii shukran akka jettan. As gahuun bar carraa kunoo baatii kheyrii. Baatii araaramaa kennaa Rabbii gaarii. Kan keeysa hidhamu gurguddaan sheyxaanaa bara keeysa mudiirri. Banamte tatteeysi ta jannataa karri. Cufa hulaan azaabaa ammaas hulaan sharrii. Baatii keeysa guutatan ta kheyriidhaa baatrii. Ibaadaaf qophaahan sahaabaa warra durii. Akka warra ammaa isaan hin yaachisu wallaahi faxarri. Akka warra ammaa isaan hin yaachisu wallaahi faxarri. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Yaa baatii ramadaanaa yaa baatii milkii. Tan namuu keeysa Rabbi dhahu silkii. Si keeysa murtooyti bar amriin hundini ibaada kaan godha si keeysa muuminni. Khayrii dalagata namuu waan dandayanii ni hidhamaas beeyta as keeysa sheyxaanni khayrii dalagatte kan dhuftu dachaani hadaraa gurbee koo fitti hin laafini hadaraa gurbee koo fitti hin laafini. Eewwa akkana ee kunoo dachiin ramadaana shaashaa faafaa ja'a namayyuu mirqaana wayiis ol daddarbaa hin qabbanaahina ee kunoo akkasi dubbiinis akkana nyaadhaatii dhudhugaa nuuf qicaa nuuf qiqqicaa buna gaggeessota keenya nurraan dabbarina waan qabdan ol darbaa boogat isin ayina waan qabdan ol darbaa boogat isin ayina. Ustaaz Ballisaa fi Ustaaz Abuu Ubeeydaan Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ustaaz Ballisaa fi Ustaaz Abuu Ubeeydaan jarri kun laal mirqaana barbaada. Irraa ustee aadde ittiin fidii yaada. Jarri kun hin fuune beeytaanis dardara Ustaaz Ballisaan faan lallaallataa jira. Takka laal bareedduu ta gootu faxara. Ta hoggaa inni laale beeytu isa ijarraa takkasii ta'uu feenaa wayitti holaraa takkasii ta'uu feenaa waatti holaraa. Ee akkasitti itti ol darbaa qaadhimadhaa jechuun jiddumaanuu jala lachuun. Ey banashiidaa markaza shifaa'un linnaasi. Ey banashiidaa markaza shifaa'un linnaasi. Joollee din jaalatu ta jettu dasdasii. Saniif dhufne kunoo arra laal eeybisi. Akkanaa tolfadhuu iimaana uwwisi ammallee jabaadhuu ol fuudhii mullisi. Joolleen bar fakkeenyaa dhagahi callisi. Joollee bar ijoodha boonsa hojiin isii. Adawwii sii shishim qondoo ija buusi. Yaa ta dhukkubsatte koot dawaa if buusi. Kiniina fudhadhu shifaa'un linnaasi. Adawwiin saani laal qabi as adawwii saani laal qabi as harkisi. Bakooraa baa Ubeydaan ilkee irraa buusi. Adawwii saani laal qabi as harkisi. Bakooraa baa Ubeydaatiin ilkee irraa buusi. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tana qawween bokkanasa irraan kaayaa mirraan kaati yaa jaalallo. Caccabsee. Allahu Akbar. Yaa maashaa Allah. Shifaa'un linnaasi yaa iddoo diin Rabbii. Yaa iddoo Quraanaatti bahan dadhabbii. Yaa iddoo rahaadhaa namaa jiiftu qalbii. Nama gammachiiftan barattoonni keenya umrii nuuf dheeradhaa harkadhaa qabeenya. Ilmii nuuf baradhaa tolfadhaa jireenya. Kan diin Rabbii beeku hin arku xiqqeenya. Jabaadhaa barattoota keenya isin nuuf fakkeenya. Adawwii teessan mara quba ija keenya. Jabaadhaa barattoota keenya isin nuuf fakkeenya. Adawwii teessan mara quba ija keenya. Akkana ee qophiin. Doktoora qalbiiti Ustaaz Maammad Jeyna. Doktoora qalbiiti Ustaaz Maammad Jeyna. Rahmaanii nuu kanne bar Islaamaaf kanna. Nu muslimni hundi isaan ni jaalanna. Nama hookko hookkoo sodaatun sahina. Meeqa tarkaanfate as dura fatanaa. Dhiira ajaa'ibaa ta qabdu murannaa. Isa bira dhufnaan hundi harka kanna. Rabbiitu urgeessee duba akkam goona? An taniin siin ja'u dhageessaa jarana, isa xiqqeessuudhaaf xiqqollee hin yaadina. Yoo dur jettanillee koottaa harka kannaa, nama diin kan jibbu silattuu sheyxaana, nama diin kan jibbu silattuu sheyxaana, na'uuzubillaahi takkasii najjinaa. Nama diin kan jibbu silattuu sheyxaana, na'uuzubillaahi takkasii najjinaa. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Hojii kheyrii keessa bar mokkoraa jira. Yaa ustaaz Maammad koo narraan murin gara. Mokkoramuun dhugaa bar durirraa jira. Nabiin ariyame bar biyya isaarraa. Isa xiqqeessuudhaaf hedduu yaadee shira. Isaan san hundaa'u irra aansee jira. Atiis irra aante wallaahi abshiraa. Kan isaan xiqqeessu bultellee qaaxiraa. Ifii je'ii taa if hin dhoorkin faxara. Kan namni gaqqabe Rabbii bira jira. Yaa Rahmaan yaa Rahiim abbaa uumaa maraa. Ustaaz Maammad koo naaf ol qabi Ustaaz Maammad koo naaf dhaabbadhu bira. Diin Rabbii guddisuuf olii gad caca'ee. Ilmii Rabbii baruuf beeyta akka inni tahe. Kitaaba kana fixus gara kaanii cehe, kunoo nuuf baratee arra as nu gahe. Yaa habiibii koo, wallaahi bagattiin si gahe, adawwii tee dhabama dhadhaa ibidda buhe. Yaa habiibii koo, wallaahi bagattiin si gahe, adawwii tee dhabama dhadhaa ibidda buhe. Akkasi. Allahu Jabaa ofii Akbar. beektaa abbaa Allahu Akbar. Allahu Akbar. Jabaa ofii beektaa abbaa jabeeffata. Jabaa ofii beektaa abbaa jabeeffata. Dhuguma rabbiitti Ustaaz Mahammad goota. Sagalee isaa dhaga'u hundaatu jaalata. Nashiidaa isaa wallaahi hundaa dhageeffata. Rabbiitu urgeessee duuba akkam goota. Yaa namatti jirtu isarra barata. Wallaahi jabeeffadha harkattan sixoota. Hundeessaa majlisaa jaaraa masjidota. Hundeessaa majlisaa jaaraa masjidota. Laffaatinsaa wallaahi bakkayyuu mul'ata. Jabaadhu itti fufi, fuuldurri jannata. Seenaa teessaniinuu hundi si yaadata. Markazni Shifaa'u Linnaasi wallaalaaf furmaata, koottu itti galmaahi baradhu barnoota. Markazni Shifaa'u Linnaasi wallaalaaf furmaata, koottu itti galmaahi baradhu barnoota. Kan Rabbi hurgeesse eenyu haa xiqqeessu? Ee akkana. Kan Rabbi hurgeesse eenyu haa xiqqeessu? Humaa irraan fidu waan fedhe odeessu, bakka irraa usne Rabbi haa sirreessu. Beekaan bira kutte amma hin bayyansu, qaceelan qaceelan isaan haa sirreessu. Yookaan dhufa guyyaan isaan dirree baasu. Ustaaz Mahammad tuquu hin dandeenyu obsu, kana caalaa sadarkaa keessan ol haa kaasu. Itti fufi, wallaahi hojiin kee si boonsu. Waa'ee kee himuudhaaf yeroon too waan geessu, jechaan itti dhabe silaa kaniin ibsu. Abshir, akka keetii Rabbiin hin hongeessu. Dhaga afaan buusa waraaboo si juusu, guyyaa boruus firdos rasuula faa wajjin si haa qubachiisu. Dhaga afaan buusa waraaboo si juusu, guyyaa boruus firdos rasuula faa wajjin si haa qubachiisu. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Yaa Kan boontoon Rabbi so'anii hurgeesse jammaan asirraa kun dhugatti. Kan Rabbi Allahu hurgeesse Akbar. eenyu haa Bari xiqqeessu? abbaa Ubaydaa. Miira keessaan galee bare akkattiin itti jira yaadde. Allahu Akbar. Kan Rabbi hurgeesse eenyu haa xiqqeessu? Humaa irraan fiddu waan fedhe odeessu, bakka irraa usne Rabbi haa sirreessu. Beekaan bira kute amma hin bayyansu, qaceelan qaceelan isaan haa sirreessu. Yookaan dhufa guyyaan isaan ifa baasu. Ustaaz Mahammad tuquu hin dandeenyu obsu, kana caalaa sadarkaa keessan ol haa kaasu. Itti fufi, wallaahi hojiin kee si boonsu. Waa'ee kee himuudhaaf yeroon too waan geessu, jechaan itti dhabe silaa kaniin ibsu. Abshir, akka keetii Rabbiin hin hongeessu. Dhaga afaan buusa waraaboo si juusu, guyyaa borus firdos rasuula faa wajjin si haa qubachiisu. Guyyaa borus firdos rasuula faa wajjin si haa qubachiisu. Barsiisuudhaaf deemta naman qabdu dantaa. Barsiisuudhaaf deemta naman qabdu dantaa. Irra laaltuun beeka maraattuuf maraata. Adawwii tee qaalii fannifte, adawwiin tee qaalii fannifatte shaanxaa. Gara Qilintoodhaa kan fe'atte qaaxa. Jabaadhu akka duritti itti fufi barnoota. Adawwii tee namuu dhagaadhaan darbata. Waa'ee kee dubbachuuf hin qabu bar hanga takka adawwii isaatti darbaa dhagaa. Waa'ee kee dubbachuuf hin qabu bar hanga mee takka adawwii isaa itti darbaa dhagaa. Yaa Ustaad Abuu Beeyda, nama sochoosaa nagarta. Allahu Akbar. Darbii sodaatuu isa. Allahu Akbar. Arafu Darbii haasi haarratu. gaafoon har'aan akkanaa tanaan amma matoora kiyya guuttadheen deemu jiraati dhawaame anumaa wajjin. Allahu Akbar. Maashaallah, tabaarakallah, itti naa fufiin siin jayaa jaalallo. Allahu Akbar. Asittiin dhaabbadha, dubbii too gabaabse. Yoo jiraates yaa bokaaniin isa aarse, dhiifama gammachuu kaasee na dubbise. Atis galatoomi ka gurra liqeesse kana dhaggeeffatee usee isa callise. Thank you, thank you, sittichi gadhiise. Goodbye, mee nagayaan duyda si garsiise. Eega isaatii anaafisi waa malee waan uumne bilaash ja'a Rabbiin. Jabaa ofii beeyta abbaa jabeeffata. Jabaa Waa ofii beeyta baranne abbaa akka jabeeffata. gabbarruuf Dhuguma ergamaa Rabbiitti isaa Ustaaz godhe Mahammad. labsii. Goda hiraatti Jibriiliin dhaqee je'een kun fa'anzir yaa ayyuhal muddassir. Yaa ayyuhal muddassir.